Kanaafuu Okay. si barbaade ani ka dubbachuu barbaade kitaaba amma ka jedhu suni kitaaba yookiin tawraatii jedhiin qaraatii ka jedhu saniin qaraatii yookiin hordoffii jedhi hordofuu fi qara'uu Okay. jechuun xiinxaluu jechuu waan biraatii miti obboleessa kiyya. Waasin jedhu Ishi. wanni ati kitaaba tokko hoggaati bante osoon dubbisne xiinxaltamoo dubbistee xiinxalta. Dubbisee xiinxala. Erga dubbistee xiinxaltee hordoftamoo osoo dubbistee hin xiinxalle hordofta. Dubbisee xiinxalee hordofa. Maashaallah. Xiinxaluu dura hordofuu dura maaltu dursa? Dubbisuun dursa. Dhumatee jira. Gaafii deebii sirriitti argateerta. Hordofuu dura xiinxaluu dursa. Xiinxaluu dura dubbisuudha dursa. Erga dubbistee xiinxaltee sun booda qaceelfama isa keessa jiru ajaja isaa hordoftee duukaa deemta. Maashaallah fixannee jirra. Tanaaf jecha qaraati. Jechi ja'u sigalee jecha maaliiti? Jecha dubbisuu erga dubbistee xiinxaltee erga xiinxaltee immoo qaceelfamaa fi erga isa keessa jiru dhaamsa isaa fudhattee hordoftee duukaa deemta. Sun akkasuma. Amma kanatti quraana asii akka gafa loojikiin dubbannu naan jettee miti amma kaasirraa dubbisi jecha rabbii biraan bu'e ittiin dabalee obboleessa kiyya. Lakki obboleessoo an loojiika dubbachaa hin jiru bara. Loojiika miti mee okkee ati mataa keetitti qaraatii jecha ja'u kana maaliif beekta? Qaraatii ka jedhu kanaan dura akka kitaabni keessan akka quraanni keessan jedhutti hordoffii kanaan argee akka ammoon kanaan dura jedhutti. Osoon dubbisne hordofuun ni taa'are? Osoon dubbisne hordofuun ni ta'a? Osoo hin xiinxalle hordofuun ni ta'a? Akan gafaan maal jennaan jette ani Yesuus an deemee bakka isinii qopheessa jedheera jennaani atammoon osoo inni bakka nuuf hin qopheessineeti. No suni miti bar macaafaa fi qur'aanni adda maaliif naan jeime? Maaliif? Bareedaadha. Macaafni afaan biraatiin hiikamee jira afaan biraatiin bira jira moo afaan Oromoo callaan jira? Afaan addunyaa kanaa kan macaafni qulqulluu ittiin barreeffame. Akkasin jenne. Macaafni qulqulluun ati harkaa qabdu kun afaan Oromoo qofa moo afaan biraatii keessa jira? Kan Oromoo an harkaa qabu kuni? Tokkoffaan afaan Amaaraa jira. Ka barreeffame afaan Oromootti hiikameeru afaan Oromootti hiikameera. Afaan Oromooti. Thank you. Afaan Oromooti. Galatoome. Afaan biraa akka quraanaa kanatti afaan Aramaayikiin barreeffame Oromoon jalatti hiikamee ni jira akka quraanaa kanatti? Lakki. Galatoome. Quraanni yoo akkamitti barreeffame? Arabiffaan barreeffame kanaan dura nan qara'aa jechuun nan hordofa. Boodatti deebiin. Ayyee. Kanaaf quraanni Arabiffaadhaan bu'e. Har'allee hin jijjiiramne. Alhamdulillah. Silaanii fi quraanni guututti hiikaa isaatii fi labzii isaatii wanni isaa hundi Oromiffatti galabbatame akka keessanii kanan nutillee rakkanna. Garuu alhamdulillah quraanni orjinaala bu'eetu jira. Arra kitaaba Baayibil jaamu orjinaala dhabuurraa kan ka'e loojiika sittiin dabalina waan takkaa sittiin godhina akkuma hiikamee callaan as kan namatti dubbisaa jiran. Garuu quraanni immoo yoonii fi ilaalle jechi afaan Arabaa tokko. Sanirraa gaaffii hin qabu obboleessa. Ayyeme okay. Ila obboleessa kiyya sun haa ta'u rakkoo hin qabu. Ansanirraa gaaffii hin qabu. Haa jijjiiramuu saadhaabu rakkoo hin qabu. Amma yoo quraanni kun afaan rabbii afaan arabiitiin gubbaa gabbuu jenne rabbiin afaan arabaa yoo dubbatane malee dhaga'amu jechuun moo akkami allee dirqama afaan arabaa baradhee afaan arabaa dubbisuu qaba. Afaan arabaa bal'isa jechuun moo afaan Oromoo afaan itti dhaladhe kanaan hiikadhe yoo dubbise rabbii onnee namaa beeka malee afaan nama fakkeenyaaf alhamdulillah yoo jedhu dhabe yookaan immoo yoo wanta tokko yoo jalqabu bismillaahi rahmaani shayxaani rajiim alhamdulillah rabbil alamin jedhee yoo hin jalqabne ta'e amma naaf dhagahamu jechuun moo rabbiin naaf dhagahu jechuun moo dirqama afaan Oromootiin maqaa waaqa waa hunda danda'u tokkichaan jalqabeera yoo jedhee jalqabe naaf dhagahamu moo akkamii wanti kun naaf hin galu dhugaa dubbachuuf obboleessa inni guddaanuu isa kana kunoo quraanni afaan arabiitiin ta'a hin jijjiiramu isa qara'uu miti gaaf isa amanee qara'uufuu namni hin baranne nama baay'ee akkamitti qara'uu danda'a akkamitti aniin baradheenuu
qara'uu fi amma waggaa meeqanaan fudhata dhugaa dubbachuu fi obboleessa kiyya. Kanaafuuti quraanni rabbiin bu'e jettan. Jecha rabbii biraan bu'e amma jechi Nabi Muhammad jechi fi inni itti barreesse dabale hin jiru as keessa. Gaaffii fixattee natti fakkaata. Ishi. Gaaffiitu si jala akka carraa ta'e dhume guyyaa biraallee gaaffii inshaallah suuta laaltee xiinxaltee gaafachuu ni dandeessa. Haa ta'u mee ati kushaan kushur kana walii qabeetuma si deebisaa dubbii ati amma dubbatte. Rabbiin afaan biraan beeku maaliif afaan biraan dhageenye? Waaqayyo yoo jenne maali? Alhamdulillah akkamiin jechuu dandeenya? Dubbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quraana keessa barreeffamtee inni itti dabale hin jiru waan jiruuf deebisaa bakkuma takkatti si ilaala. Inni duraa yaa mucaa keenya suuraa 14 ayata 4 banimee Haydar. Suuraa 14 ayata 4. ربنا الآن سورة فرفدا آية فرت وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم ergama irraa tokkollee waa hin ergine afaanuma ummata saniitiin malee an tokkollee hin ergine afaan ummata ergamaa achi keessaa erguu san afaanuma ummata saniiti ergamaa saba Oromoo keessaa yoo erge jalqaba Rabbiin ol aane afaan ajamaatiin ittiin dubbatu afaan Oromootiin ittiin dubbatu afaan biyya biraatiin ittiin dubbatu because namni inni keessa dhalate keessa guddate afaan inni beekullee afaan Oromooti waan ta'eef afaan Oromootiin Rabbiin itti dubbata Qur'aana afaan Oromootiin gartee itti buusa. Maaliif jennaani namni inni keessa dhalatee fi afaan inni beeku Oromoodha. Afaan Oromoo saba Oromoo waan ta'eef afaan Oromootiin gaafa itti dubbate gaafa ergaa Rabbii tana fudhate namni inni jalqaba first time itti himu Oromootti hima. Laal Oromoo irraa illee wa'andir ashiratika al-aqrabiin gosuma ta'e tasitti aanturraa dura dinniinuu jalqabe. Akka jaamu sanitti gosasaa sabasaa keessaa illee sabarraa illee gosasaa jilbasaa balbala ibiddasaa tatti aantu aanaasaa abbaa yoo jiraate adeerri yoo jiraate akkuma Nabi Ibrahim yaa abati laa ta'budi shaytaan jee gartee abbaan isaatti ilaalabetti abbuma isaatirraa haadharraa obboleessa obboleettiirraa ilmaan adeerranii fi adeerra deessummanirraa jalqaba. Da'waatti godha. Gaafa isaanitti himu afaan faranjii jarri yoo hin beekne yoo jarri afaan faranjii hin beekne afaan faranjiitiin saba isaa dubbachuu hin danda'a. Hin ta'u. Tokkoffaa inni hin beeku lammaffaa sabni inni keessaa dhalatee itti dubbatu sunillee afaan faranjii hin beekan. Kanaaf jecha afaan Oromootiin itti dubbachuun dirqama. Maaliif akka ergaa Rabbii sun dubbii Rabbii jecha Rabbii dhaamsa Rabbii ummata kanaaf ifa baasee addeessuuf jecha afaan Oromootiin itti dubbachuu qaba. Rabbiin wamaa arsalnaa min rasuulin illaa bilisaani qawmihi liyubayyina lahum je. Wamaa arsalnaa waa hin ergin. Ergamaa tokkollee illaa bilisaani qawmihi afaanuma ummata saniitiin malee ummata inni keessaa ergamu malee sababni isaa maali? Liyubayyina lahum. Akka ergaa teenya waan dhaamsa isa kanninee itti hawaasa kana geessenneen kana adda baasee ibsee fi ummata kanaaf galchuuf jecha afaanuma ummata saniitiin itti erginaa jira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin yaa obboleessa kiyya. Kanaaf jecha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afaan Arabaatiin Rabbi Quraana rabbuuse. Jesus Christ Iyesus Kristos alayhi salaami afaan haati isaa dubbatu afaan inni dubbatu afaan ummanni isaa sabni isaa dubbatu suniin itti dubbate afaan Israa'el keessaa illee afaan Aramaayik ja'amuun itti dubbate obboloonni gariin Giriikiin haasawee ja'an Hibruun barsiisee ja'an kaan immoo afaan Maarreetiin barsiisee ja'an afaan Ibroota afaan baay'eedha hima. Yesuus afaan takka qofa haasawa obboleessa kiyya afaan meeqa beekani? Haafixadhu obboleessa kiyya. Kanaaf jecha Iyesus Kristos afaan Aramaayik suniini ummata barsiisuu ture. Illaaha jee barsiisuu ture. Yooni fi ilaale macaafuma kana keessatti hafteen hambaa afaan Ibrootaa ni jirti. Akka maal jaa? Iloohim lama sabaqtanee jecha. Fannoo gubbatti akkasii. Akka macaafni jettu Iloohim lama sabaqtanee maal jechuun? Ashi maaloo yaa abbaa koo sifiika? No. Hinjau. Maal jedha hiikme? Ati naa hiiki. Ashim hiiki maal jedha?
kitaaba kiyyaa miti keeti. Hintaa hojjette ani hiikeni. Da abbaan jau Allah jechi jaamu abbattin hiikamu hin jiru never ever. Abbaa koo maaliif na dhiiftee? No Allah jechuun abba miti. Elohee lamaaf sabbaktanii jedha jechitti obboleessa kiyya si sirreessu. Achumarra jira mee baasii dubbisi.